Kottu bakka urgite amma. Arbi jiidhe. Daqiiqaa takkaaf sakan Ani isiniin jeetiin qofaa ture. dabalanne. Namni ni fiigaa. Fuuf. Leeyya. Nuti nama akka onni been nama akka qilleensaa. Leenci dhufe. Ni fiigaa leenca Qilleensa is gisee. king. Chaarjiin kun asuma jira. King is here. Dhaamtee jira. Haasawaa jiru qissa'a qissa'a qilleensaati waa'ee Thank you wallahi burqaa. mootii king. Wallahi mangistii. You know king? Ah, duba isin isa. Bar isinin jee bara. Dingatee. Isinin jee bara. Gaash dingatee. Awwan galatoomii kiyyaa boo. Wallahi la'aziim naa galatoomii. Thank you so much. Muudii nurra qabatu ture immoo. Ay. Afaan An duraan hin deengin ammoo. Wallahi ni deemanii. Maqina dura. Gaash dingatee. Isinii himeen ture. This is qilleensa is king. Takkaa fi duwwaa. Akka duwwaalee. Best of three. Reefu- Alex, sabadhu gaafisu Alex haasa'e. Mirkaan. Eessa mirqaan mooraalee kutte? Awwa taphuma kana tokkicha hafa kana nu mo'isaati faamilii. Wallaahi zamaan sanuu jara lachuu laal. Naaf beeka. Adabbii wal fakkaattu kun kan nuuf fadha hojii. Hoggu sadi best of three nutu mee bara. Hoggu ja'a jechuudha. Share godhaa. Share godhaa. Share godhaa family tap tap. Follow naa godhaa. Faamilii please share godhaa yaa. Hundi keessan tap tap copy link naa godhaa. Share godhaa. Wallaahi la'aziim. Birqee du'aa godhi. Urtee shafinjiini. Tap tap godhaa tap tap godhaa. Reefus tokkoof duwwaa irraa kaanee moone bara. Yes. Rakkoon qabu. Allahu Allah Allahu Razzaq. Lamaan lamaan lamaan. Rakkoon qabu lamaan baay'isa. Akkuma tasaa karaa deemuu dhufanii isa isheen wanni irra jirtu gaafa argan kennaniif. Isheen qaxxaamartu. Kintaasiin taphattu tollaan bakka Allah godhan. Madiin. Come on family. Family sharing teessan amma Diinaa. dubbiin jajjabdu. Tap godhaa namoota. Diinaa. Dhaadannoo jira jala hin balleessina. Ah, family, wayi. Okay, speech challenge erga banee booda garuu yaa boo. Waan 3000 nama ne barbaade yaa dubnu. Please, yoo dandeessan family yoo dandeessan. Hundi keessan copy link copy link. Daanataa wallaabbisuu bareeda. Isin warri as jala jirtan garuu family ni yaadattanii mi? My family. My family Family maali yaadattanii mi? Share godhaa share godhaa. Yaa boo, rabbummaa irra nu haa Share. Everybody share. Adabamuun Toyi fadhan. toyi quba keessa mujaleessi nyaata warra jirtanu maa tap tap godhu. Adabamuun fadhan. Family. Feetu. Adabamnee isin beeknu nuti uumama keenya. Takkaatis adabamneen beeknu. Minuu Hero family. Abaaboo lama, abaaboo lama. Ababaa lama. Lamaan baay'isa. Abaaboo lama nu kennaa. Wait family tiyya bara smart bara smart. Wait smart. Sadiin baay'isaa, please family. Sadiin baay'isa. Sadiin baay'isa. Sadiin baay'isa family sadiin. Triple out. Busy dha bar busy dha namni busy dha. Sadii baay'isa family sadii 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 sadii. Oh, yaa badde rabbi. Ya Sadiin Rabbi. baay'isa. Ya Razzaq. Ya Rahman. Ya Rahim. Sadiin baay'isa family. Thank you, thank you. Family sadi. Ya Rabbi. Family sadiin sadiin yaa sadiin sadiin sadiin. Jarri isaanii sun snap nama godha laal boodarra. No family nuti jira. Triple triple. Family biyya keessa hojjetu yaa gargaaraan gargaaraan please. Namni biroo Family naa sadiin gargaara. baay'isa. Jarri snap nama godha team family keessatti. Ay wallaahi. Sakandii dhumaarraa triple kana. Ya Rabbi. Ya Rabbi leenca akka qilleensaa sat. Ah. Ah. Wait. Wait. Wait zammeeku. Ah. Aizo. Aizo bro. Ah. Mangistii. Galatoom wallaahi. Thank you so much qaali namaa. Hi. Qoyaa dhumeena. Waan ta'uufu. San booda Rabbi as. jira tana yaadaan du'in. Gilaabii Booda qabdanii. yoo nu adabe yoo adabsiise. Lamaan gilaabii Ameessi qabdanii. jaalala sirraa. Wallaahi wallaahi hojii takkaa akka ta'e. Yaa Rabbi Allah. Zamaan gilaabii qabdu. Rabbiin waan fedhe jijjiira. Duuba rabbiin gabricha isaa fattanuudhaaf du'aa jalaatti dheeressee inni duuba inshaallah. Gabricha isaa fatanaa laalu. Imaana isaa laalu. Subhaanahu wa ta'ala. Subhaanallah. Subhaanallah ilaalla. Karaa tiyya irratti maaltu isin hin geessin? Naa fi gabricha kiyya jidduu nama tokko hin galchu jee Rabbiin Quraana keessatti. Akkas jee garuu nin fattana jee nin fattana Bakka jechi tokkichi kun naa gahan. Anaa fi gabricha kiyya jidduu maal nam sawaa haa gabamu, waan fedhe haa balle, waan fedhe haa godhu. Saddaq. Eenyullee hin galchuuni. Gabricha kiyya du'aa nin fattanaa jee sanii saddaq. Inshallah. Fatana mataa kee guddaan kun. Tanas harmaan fattan. Harmaan fattanee wallahi hin tuttuqin irraan. Hai. Ati na bira kaayyadhu jeetis dadhabe haa tuttuqu. Wantaa kee. Haa tuqu, nin tuqee. Nin tuqu. Na bira kaayyadhu jeetis dadhabe. Si biraa dalagaa. Glove family. Glove kana nuti hin qabnu si glove ofii gisee jaan namni reefuu si laalle bara. Ani na dhibee jiru. Glove jeetis dadhabe yaawwa. Jarri snap nu godhu deemu. Usmaan, welcome, welcome. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, taarika kana qayyari. Ati waan dadhabde. Usmaan Idris. Qayyir. An akka moonuu nan fakkaatu jira. Ni moona inshallah. Garuu snap nu godhu sodaatu jira. Warra na bira jirtu yoo dandeessan please snap. Haiboo akkanatti haga moo keenyoonta yaadanuu ni ta'e. Allahu Rahman. Wallahi. Wagagan. Garaa na nyaatta wallahi. Sila argachuu keessan hafee jira. Osii kai lafaa waree. Kai. Maaliin kaa? Asxaa irra dabama. Dabbii kee maddu. Urjii, urjii, urjii. Dhaggeeffadhu. An qalbii kanaan dhiisite. Wallahi laa qalbii kanaan dhiise jiru. Qalbii kanaan dhiise jiru mucaa garaa dalluu saniin. Dhagee qoy qoy, akkasuma taa'e, akkasumatti hin beeyin, baddee dhaabbadhu. Isa fitu deemaa. Yoo kana gadhiisnee baane kana qabuun fitina. Eenyu an amala akkasii hin qabu. An wayin beeku. Ni dabbaraan. Kuni karaa Zamme. dhiise. Wallahi. Ni mummuraa bar. Ni muraa. Akkasuma daali. Na arguu jirtanii isin? Hin jirtu kaa urjii meeqaffaa irra jirti siin? Aboo aboo tun taasisan wanti hunda firaa qabdu kofi maanzaraa hunda firaa qabdu. Mana. Waa sagalee tokkoffarra haadhu. Afur. Family sadiin baay'ee, sadii, sadii. Shan. Torba. Saddeet. Torba. Gattaa hiree. Sagal. Saddeet. 10. Sagal. 11. La la la. Ati dhala moo dhiira zammaan hoggattaa egaa akka kiyyatti anuu dhalaan akkasitti hin dalagu. Madii. Haa family yaa madii. Akkana jedhu, akkana. Gara waan nagaa darbaati please 3000 aseenoo. Dalagi. Sadiin sadiin. Effectiin eessa jirti mee? Sound effect. Naan. 20. Sadiin baay'isa. 21. Effectii sound. Aboo lakkaa'u bisa isa lakkaa'u. Sadiin baay'isa family. Voice effect kajoo. Voice effect kajoo Alex. 25. Booda torba fara dheedaa. 26. 27. 28. 29. 22. 23. Family dalluun sun booda. 24. Maaloo bakka sama. Family dalluun booda jirti. Dalluun booda jirti. Itti fufi. 25. Kan. 28. 29. 40. Uff. Uff. Family. 41. Aboo dala giree zamaan waan akka dhalaa garaa. Zammaanoo dalagi. 43. Ilmoo garaa bu'aa san. Hudduun gattaa zammaanoo akkanaa miti wantiini akkanaa miti gattaa hedduu. Namichoon hojii seen 45. Gattaa hedduu taphatanii. Wallahi. Urjii. 46. 48. 49. 50. 45. 50. 51. 52. 53. 54. Gattaay gattaay zamaanoo. 5. 56. Ana dabbii irratti isin irraa kafalamu. Alex Charles. 59. 60. Urjii. A'uuzu billaa. 70 jechuun jedhanii kadhee. Aboo 60. 60 umas hin jenne 60 dareete. Issay akkana laal akkana. Yaa Rabbi. Dhaltee baga rabbi nagaan si hiike. Baga rabbi nagaan si hiike. Siin na ulfeessi harma guddee harmaan nama ulfeessita. Baga rabbi nagaan si hiike. 60 jeen jetti bar mucoon bar short umuriidha family 70 eddeeniiti 60 siin jenne jechuudha. Isas adabdee ifiifis if adabde. Caaltuu. Har'asii bakka. Firraa maa qasee Alex? Alex, ati maal isa? Maali, sekondii dhumee kaa maali? Sekondii meeqarra kaate si jammarse? Sekondii deeqa 2 fi wayii kaateera. Nigaa. Deema si deema nigaa. Sekondii 10 hafe. Ibaqan. Inni reefu daqiiqaa 2 fi sekondii 50tti adabamuu jalqabe. Nigaa. Hattuun kun. Nigaa. Ani laal amala kiyya keessatti akkami beektaa, Urjii? Silaan kafalachuu baadhe das ni naara ture irraa. ግን No, ani Bara ijoollee tana wallahi ለዚህ ነው የምጠላቸው። Ijoollee tana uumatanaaf hin jiru. Maali? Tapha kuma jabeessee Simooni. Adabbii sirnaanis ni fudhata. Kafalanni. Hin bahu. Kun garuu laa ilaaha illallah. Ilmoo kiristoos. እኔ gifter ንም አከብራለሁ፣ ተጫዋችንም አከብራለሁ። Gamer እኛም እንደዛ ነው። ግን Awwarra tap tap share godhuu hin qaban. ሀይ እንደዚህ ነው መሆን ያለበት። Wallahi Ati garuu salphoodha. Ijoollee xiyya ni beeka. Salphoo soqolatte salphoo. Maal godhatte? Us isatti beektan. Waa'ee game asitti beektaa. Adabbii laman si biraa qaba. Hin dagadhoomillee. Guyyaa ati na injifattu na eegaa. Har'a Urjiidhaa wajjin waan jirtuuf kana dabamaadha. Wallahi garuu laal kana booda. Giftera tokko Laal, isin laal akkami beektaa? Giftera nama shan olii gadi deebisee gara No, no, no. Isin akkami beektaa? Zamano ati faa akkamti si barsiisuu fadha beektaa? Waaqa sirraa badee? Dubbii maal akka ta'e? Sakii barbaada. Gannaa ta'u. Maal hola gabbis? Dhaggeeffadhu. Si barsiisuu mamaa itti isaa? Ani Si barsiisette? Adabbii akka hin taane akka Inni dabalu. kaante bafi. Maal akka nama dhageenye? Wallahi wallahi sirnaan dabadhu. Antu ko internet irra jalaa baddee lubbu. Sheemillee sin qabu seetiin. Akkana na goote. Xiqqoo haanaa qabatu wayyaadha. Si cinaa jira itti muddeetti akkana na goote. Wanti kan sin tataa godhame. Waan nuku. Sakii fi Haala Alhamdulillah. Ispoortiin garuu fayyaadhaaf gaariidha. Zamanoon kan ifuma naatti taphachuu eegalee bar shanqatti geeffamanii argitanii. Shanqatti yeeyyaa kun gara dibbeen. Duraan bar qaruuraa kookaa takka gara Annuka! My love! Hundi keessan tap tap godha. Family, maali kana dagattanii bar tap tap. Akkas ibsanii fudhatu. Wallahi my boss is coming. What is people? What is people? Hedduu fudhatee Adabbii maal akka taate anaa isin garsiisaati. Familyn kiyya na biraan moosisaa. Ni argitan. Maal jiru jirta? Haa, osuma family kiyya aarsuu jirtanii isin adabbii namaa fudhatanii. Wallahi family anaa agarsiisaa isinummaan isin mo'aa. Wallahi qilleensa is coming. Takka Itti dhufaa. Itti dhufaa. Itti eenyu maaluma itti eenyaa haala Pakistaan isa bira dhahee. Family kiyya tap tap dhiisanii Mungkin dagatinaa. Sadii, sadii, sadii. Elillee. Sadii, family. Sadiin baay'isa, my family. Everybody. Annu koo eessa jirti? Qilleensaa koo. Qilleensaa is coming. Urjii. You see my point? 3000 sin galchine, maal dubbii gootse? Si godhuu bare dubbii. Dubbiin hin godhamtu. Namaaf godhama. Ani hin beeku waan lachuutu. Annuka! Vamos! Vamos! Gisee sadiin baay'isuuf darbitu. Way Annuko. Way Annuko. Thank you. Awaa dubbii nama qofaa miti. Naannoo baadiyyaa gaafa kaasee soo jedhamu isaa. Boo'uu deemtanii amma boo'uu fi boo'uu. No problem. No problem. What is people? No problem. Wanti irra hin jiru waan lachuutu. Thank you. Annuko and qilleensaa koo. Eessa jirta ati, Alex? Rafistanii. Tap tap godhaa. This country is very damaged. Jaldeessa akka gammadu laa family. Ay, oola gabbis. Aboo gurbaa. Galdoo biiroo. Hoolaa bishaanii. Hangisuma wannan oguma wannan ya goota nuti jedhu dura ta'e garana. Oola gaalii kuduraa. Queen. Antu is queen. Qilleensa is king. Si maaliif jirta baddeeti? Ana hedduu bakka barammaa haasawaa namaa dhagootti hin jiru. Maaliif jiran? Eenyu faa si biraan jiru? Ay. Laafi family. Bara zubar maalitti beekaa dabaniyaa. Wanti tun nama tuffatti beektaa wanti qincaabiin tun. Namni kun namni biraan kun alla kun sadii akka hin galleefin akkatti haasawan. Illooko! Illooko! Warqiitti jedhamte! Warqiitti jedhamte! Wallaahi cafaqamu. Level 27 coming! Illooti! Wallahi warqii bukkura! Badhoo. Wallahi bukkurri jedhamte! Eessa galta gaafa? Qilleensaa is here! Hiree badhoo sitta. Vamos! Xamaayet.